Kabajamtoota hordoftoota keenya kun qophii keenya addaati. Qophiin keenya addaa dhimma ashaaraa magariisaa fi qophii qonna gannaa irratti kan inni fuulleffatu. Keessummootaaf firadheen jira. Keessummoonni keenya hoogganaa biiroo qonna Oromiyaa obbo Abarraa Warquu fi akkasumas daayireektara olaanaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaa obbo Saifaddiin Mahaddii nabratti argamu. Akka hordoftan gamanumaa isin affeer waamicha keenya kabajanii asitti argamu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Galatoomaa. Hayyee egaa mee obbo Abarraa irraa jalqabnu ashaaraan magariisaa waggoottan arfan darbee hooggansa jijjiiramaatiin hojiitti kamaa tureera. Hojii ashaaraa magariisaatiin hojjetame kana keessatti jijjiiramni dhufe maali kan jedhu irraa jalqabname? Gaariidha. Hojii sochiiwwan baroota darban ashaaraa magariisaa hojii wal qabatee hojjetameen jijjiirama gurguddaadha kan dhufe. Tokkoffaan xiyyeeffannaa mootummaarraa kaasee amma hawaasaatti ashaaraa magariisaa kun keessattuu biyya ofii deebisanii misoomsuun jedhu kun inisheetiivii muummeen keenya muummee ministeeraa tiinaa jalqabu malee hooggansa sadarkaan jiru hawaasni keenya sirriitti dhimmicha abbummaan qabatee bara baraan hojii kana keessatti akka galu ta'ee jira. Kanaaf hubannoon cimaan gama kanaan uumameera jechuun hin danda'ama jalqabarraa. Ittaansee immoo hojiiwwan ashaaraa magariisaatiin keessattuu biqiltuuwwan waggoota amma ibsine darban hojjenne kana keessatti bu'aa gurguddaan argaman. Fakkeenyaaf karaan dura sababa mancaatii bosonaatiin dhiqamsi biyyoo keessattuu immoo rakkoon xaa'ummaa biyyoo guddaan ture. Yeroo ammaa hojii eegumsa biyyee bishaanii yeroo bonaa hojjetamuu fi yeroo gannaa immoo ashaaraa magariisaa dhaabbatu sanaan dhiqamsi biyyee baay'ee hir'iseera. Keessattuu immoo bishaan lafa jalaa duraan baay'ee gadi fagaachaa dhufe bishaan lafa jalaa gabbachuu danda'eera. Achirraa ka'e immoo burqaawwan kanaan dura badan deebi'anii akka isaan gabbatan ta'eera. Gabbachuu qofaa miti bakka tokko tokkotti iddootti jallisiidhaafis faayidaarra oolantu jira jechuudha. Kanaaf hojiiwwan baroota darban keessattuu ashaaraa magariisaatiin hojjetamaniin bu'aan argame gama eegumsa biyyoo bishaaniitiin hojii guddaadhaan fudhachuun danda'ama. Isa malees biqiltuuwwan dhaabbatan hojii ashaaraa magariisaatiin biqiltuuwwan bosonaa qofaa miti kan dhaabbatanii muduraaleen garaagaraan dhaabbatu. Keessattuu waggaa isa calqabaa biqiltuun dhaabbatan kan akka avokaadoo, paapaayaa isaan kun ija horatanii uummanni irraa fayyadamuu jalqabee jira. Biqiltuuwwan nyaata beeladaaf dhaabbatanis nyaata beeladaaf akka oolan ta'eera. Akkasumas uwwisa bosonaa irrattis kontribuushinii qabu jechuudha. Keessattuu bara duraa biqiltuuwwan dhaabbatan guddatanii gara bosonaatti jijjiiramuu jalqabanii jiru waan ta'eef hojiiwwan ashaaraa magariisaa baroota dabarsineen jijjiirama guddaadha kan dhufe jechuun ni danda'ama. Gama abbaa taayitaa eegumsa naannootiin bu'aa maaltu argame yaadama jedhu qabdu? Sirriidha. Keessattuu akkuma bu'aa barraan kaasee waggoota arfan darbe keessa bara 2010 irratti erga muummichi ministeeraa keenya ashaaraa magariisaa kana labsan irraa eegalee kaka'umsa hawaasa keessatti uumame guddaadha. Haaluma kanaan hojiiwwan guddaadha kan hojjetame. Waggaa arfan kana keessatti biqiltuu gara biiliyoona 9 ol ta'utu dhaabbame. Kan baranaa osoo hin dabalatin jechuudha. Kana keessaa biqiltuuwwan adda addaatu jira. Kana hunda walitti ida'anu irraan kana duras baroota 1990 fi 90 fi jalqaba bara 2000 fi 2004tti mancaatiin bosonaa akka malee hammaataa ture Oromiyaa keessatti. Isa kana deebisanii hojjechuudhaaf hojii misooma sululaatiin eegalamee ture. Hojii sana irrattis jijjiirama guddaan dhufaa ture. Walitti ida'amee ashaaraa magariisaa kana walitti ida'ameeti yeroo ammaa irratti bu'aawwan gurguddaatu dhufe jechuudha. Bu'aawwan kana gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin, gama immoo ikoosiistem sarviis jennu tajaajila waliigala bosonni qilleensa naannoo keenyaa tasgabbeessuu qabuun qoqqoodnee ilaaluu dandeenya. Ofirra oluu ilaallu gama ikoosiistem sarviis jennu kana yookiin immoo tajaajila sirna koo bosonni kennu wal qabsiisnee ilaallu akkuma irratti bu'aa barraan kaase. Uwwisni bosonaa dabaleera. Uwwisni bosonaa keessattuu yeroo ammaa kan Oromiyaa baay'ee fooyya'ee jira. Uwwisa bosonaa dabaluu qofaa miti isaa wal qabsiisee ammoo bu'aawwan silaa tajaajila bosonaa irraa argan kaarban stookiin kan waliin dabalaa deema jechuudha. Qilleensa keessatti kaarbaniin baay'inaan jiru akka
biqiltuu kana harkifamee of keessatti kuufamu taasifama. Kun bu'aa guddaadha. Kana ala immoo bishaan maddi bishaanii guddachuu bishaan jallisiidhaaf bishaan dinagdee adda addaatiif fayyadamnu bal'inaan argachuu kan irratti bu'aa gurguddaatu argamaa jira jechuudha. Kanaan ala gama dinagdeetiinis yoo ilaallu bosonni kun deemee akkanumatti inni qofa osoo hin ta'in bosona keessattuu naannoo ofiitti hawaasni dhaabbaturra hawaasni baay'inaan bosona tajaajilaa inni qofaaf osoo hin ta'in ekoosiistemii qofaaf osoo hin ta'in mana ofiitti namni wurlootii qopheeffate mana ofiitti dhaabbachaa jira bosona biqiltuu bosonaa fudhatee kanarraas bu'aa adda addaatiif hawaasni fayyadamuu jalqabee jira. Kun hundi walitti hidhamu dhiibbaan bosona uumamaa dur harkaa qabu baay'een harkaa baduuf kalaa'ee irratti taasifamaa jiru baay'inaan akka xiqqaates kana keessatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Qophii ashaaraa magariisaa ganna dhufu milkeessuu keessatti akka biiroo qonna Oromiyaatitti qophaa'ummaan jiru maal fakkaata gama biqiltuutiin gama boolla qopheessuutiin? Baay'ee gaariidha. Egaa akkuma calqaba ka'ee hojiiwwan baroota dabarsinee hojjenne san akka ka'umsaa fi akkasumas akka muuxannootti fayyadamuudhaan sagantaa ashaaraa magariisaa kan baranaa baay'ee haala fooyya'aa ta'een hojjechuudhaaf qophiiwwan gurguddaadha taasisaa kan turre. Inni kun egaa qophiin inni duraa qophii biqiltuuti. Qophii biqiltuu baay'ee murteessaadha. Qophii biqiltuu gahaa qopheessuudhaaf immoo qophiin sanyii mataan isaa murteessaadha. Qophiin sanyii gosa adda addaa qopheessuun baay'ee murteessaadha. Haaluma kanaan sanyii gara karoora keenya kuntaala 8,000 ol hin qopheessina jennee karoorfanne keessaa karooraa oli kan raawwatame gara kuntaala 10,000 ol qophaa'ee jira. Kanarraa qophiin biqiltuu biliyoona 4.8 biqilshinee biliyoona 4.3 hin dhaabna jenneeti kan karoorsine. Qophiin isaa yeroo ammaa gara biliyoona 4.7 qophaa'ee jira. Qophii isaa sirrii ilaallu egaa baay'ina isaa qofaa otoo hin ta'in gosa biqiltuus sirriitti ilaaluun yaadameera jechuudha. Maalinni biqiltuuwwan misooma bosonaaf barbaachisan, biqiltuuwwan muduraaf barbaachisan, akkasumas immoo biqiltuuwwan nyaata beelladaaf barbaachisan haala agirookooloojii jiddu galeessa godhateen biqiltuun kun kan qophaa'anii. Kana malees biqiltuu kun bifa lamaan jira. Biqiltuun indijinees jennu yookiin immoo kan muka biyya keessaa fi akkasumas immoo biqiltuuwwan mukoota biyya alaatu jira. Isaan kun faayidaa of danda'e qabu. Biqiltuuwwan keessattuu biyya alaatii galan kun dafanii waan guddataniif isaan kanas itti fayyadamna jechuudha. Keessattuu uwwisa bosonaa keenya yeroo saffisaa keessatti ariitiidhaan akka inni guddatee waan amma jennu kanaaf nu qaqqabu uwwisa bosonaa fi dhimmoota faayidaa bosonarraa barbaannu argachuudhaaf dafee akka inni ga'u dafee gahaa waan ta'eef isatti fayyadamuunis barbaachisaadha. Lammaffaan mukoota biyya keessaa baay'ee murteessaa ta'anii fi kan akka ejersaa, kan akka odaa, qilxuu, waddeessaa, bakkanniisa maal jennu kun mukoota biyya keessaati baay'ee murteessaadha. Hojiiwwan garagaraaf keessattuu waan aadaa mana keessatti itti fayyadamuudhaaf kan akka barcumaa, saaxinii maal jennu kun baay'ee barbaachisaadha waan ta'aniif bira darbee immoo gaaddisaaf agirooforestariidhaaf baay'een isaanii barbaachisaa waan ta'aniif qophiin biqilaa keenya isaan kana jiddu galeessa godhateeti jechuudha. Biqiltuuwwan biyya keessaallee biqiltuuwwan biyya alaas giddu galeessa godhateeti kan inni beessine. Kana waliin immoo qophiin biqiltuu keenya irra karaa ammayyaa ta'een karaa saayinsawaa ta'een qophaa'uu danda'u ture jiraata kan jiruun calqaba irratti kan itti seenne. Kun jechuun maal jechuudha biqiltuu macaalasanii biqilchuu otoo hin ta'in sirriitti karaa saayinsawaa ta'een karaa seeraan hoogganamuu danda'uun maanajebil karaa ta'uu danda'uun akka qophaa'u taasifnee jirra. Yeroo ammaa kana kun sila kaase biqiltuu gara biliyoona 4.7 qophaa'ee jira. Even amma dhaabbiin xumuramutti keessattuu kan akka nyaata beelladaa yeroo gabaabaa keessatti gahaa waan ta'eef biqiltuu kana bal'isnee hin qopheessina jechaa jirra ammas. Maaliif akka biyyaattis biqiltuun qophaa'eera jennee yaadnu kun xiqqoo ishee hanqina qabaachuu danda'a waan ta'eef akka naannoo keenya qofaa otoo hin ta'in akka biyyaattis yaaduun nurra jiraata waan ta'eef isa kana amma danda'ame amma gara biliyoona 5tti
qopheessuudhaaf itti deemna jechaa jirra. Ammatti garuu bileena 4.7 qophaa'ee jira. Qophiin boollaa baay'ee murteessaadha innis yeroodhaan qophaa'uu danda'u ture jiraata. Boolli amma qofforanii amma biqiltuu dhaabuun saayinsiidhaan hin deeggaramu. Boolli qotamee qilleensi keessa naanna'ee sirriitti karaa biqiltuudhaaf toluun waan mijachuu qabutu jira waan ta'eef isaaf dursinee qopheessuu danda'u jiraata. Amma ammaatti gara bileena 2.4 qophaa'ee jira jechuudha. Qophii boollaa kana madandaametti amma waxabajjii 10-15 utuu hin darbiin qopheessinee fixuu danda'u nurra jiraata jenneeti kan deemaa jirru. Isaafis karoora of danda'ee qophaa'ee hojii mobilaayizeeshinii hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati. Tarii egaa muuxannoo bara darbee argine keessaa dhaabbii biqiltuu bunaa irratti gara biliyoona 1.5 dhaabbateeti jira. Kanaan alattis muuxannoon waggoottan darban keessatti ashaaraa magariisaa wajjin wal qabateetu jiru. Biyyoota ollaatiif dabarsanii kennuun illee mul'achaa tureera. Gama saniin bara kana sadarkaa Oromiyaatti maaltu qabame ammam biyyaaf tumsuudhaaf hidhattaniirtu? Dhugaadha. Kanan sila kaases qophiin keenya kan naannoo keenya qofaaf ta'u irra hin jiraatu amma danda'ametti qophii biqilaa kana bal'isnee qopheessina kan jedhu fedhiin akkasii kun haala wal fakkaatuunis dhufuu danda'a waan ta'eef gaaffiin akkasis jira waan ta'eef Oromiyaan immoo mootoon ishee waliin misoomnaadha. Kan ofii qofa kan naannoo qofa ta'u hin ta'in naannoo keenyas misoomsina kan walii keenya ollaa keenyas misoomsinee waliin guddannaadha. Akka Itoophiyaa qofaa miti akka gaafa Afrikaattuu wal deeggaree deemna inni jedhu sun mootoo keenya waan ta'eef barana saaluma kanaan gaaffiiwwan akkasii dhufuu waan danda'aniif biyyoota ollaarraa qophiin keenya biqilaallee isuma kana jiddu galeessa godhateeti kan qophaa'e jechuudha. Baay'inaanis gosaanis. Ayyee akka abbaa taayitaa eegumsa naannootitti qophaa'ummaan ashaaraa magariisaa ganna kanaa milkeessuuf qabattan maaltu jira? Gama biraatiin immoo biiroo qonna Oromiyaa wajjin hariiroo akkamiitii walitti dhuftanii waan kana milkeessuu waliin hojjechaa jirtu? Akkuma ka'e abbaa taayitaa eegumsa naannootii fi biiroon qonnaa almost hojii hedduu walitti qindoomina cimaadhaan hojjenna. Hojii ashaaraa magariisaa kana immoo haala addaatiin kan waliin hojjennu jechuudha. Tokkoffaa koree olaanootu jira, koree isteeriin koomitee jira. Koree waliigala koree olaanoon sadarkaatti aanaa pirezidaantiitti qindeessaa kilaastara magaalaatiin baadiyaatiin kan hoogganamu jira. Isaan alaa immoo koree teeknikaa qabna. Koreen teeknikaa kun koree baay'ee cimaa ta'ee fi yeroo yeroodhaan qophii lafaarraa kaaseeti. Lafa adda baasuurraa kaasee maaliif calqaba waa hundaa dura kan barbaachisu lafa adda baasuudha. Agirooikooloojii lafaa erga beektee booda biqiltuu qopheessite waan ta'eef calqabarraa kaastee lafa adda baasuu ta'eeti. Lafa sanyii ijoollee GIS ispeeshaalistii fi gamee bosonaa walitti hidhuudhaan nu biras kan jiran isaan biras kan jiran koree teeknikaa cimaa tokko ijaaramee jira. Koreen kun jalqabarraa kaasee lafa addaan baasuurraa kaasee biqiltuuwwan akkamii barana dhaabuu qabna kan jedhu murteessuu irrattis even biqiltuuwwan qophaa'an daka bu'eeti lafarratti daawwachuudhaan wantoota murtoodhaaf ta'an fiduu irratti isuma wajjin wal qabsiisee bara kana koreen gadi yeroo hedduu gadi bu'anii kanuma keessattis biqiltuuwwan bara darbe ammoo dhaabbatan sadarkaa maarra jira kan jedhu latiinsi isaanii sadarkaa maarra jira kan jedhu kan sirriitti adda baasanii qulqulleessanii fidu sarratti hundoofneeti jechuudha. Koreen isteeriin koomitee asitti kan tarkaanfii fudhatu. Kanaaf kan irratti hojii gurguddaatu hojjetamaa jira. Ammas tiimiin kun walitti qindaa'eeti hojii kana galmaan ga'uudhaaf hojjechaa jira. Gama abbaa taayitaatiin ammoo akka dabalataatti duraan aangoo mana hojiitii kennamee hin jiru ture ashaaraa magariisaatiin wal qabsiise. Bara kana garuu labsii qaama raawwachiiftuu bara kana jalqaba irratti bahe. Lakkoofsa 242 muraa 10 irratti keessattuu istaandaardii hojiiwwan ashaaraa magariisaa irratti hojjetamu akka baasuu fi biqiltuu filachuu irraa qabee waa hunda keessatti akka qindoominaan hojjennu hordofiif deeggarsas akka taasisu keessattuu lafoota ashaaraa magariisaatiin baroota darbe keessa dhaabbatan adda baasneeti maalirra jira kan jedhu waa hunda akka kanarratti hojjennuuf aangoon nuu kennamee jira. Aangoo kanatti fayyadamuudhaan qindoominni keenya daran cimee calqabarraa kaasee akka irratti hojjetamu kallattiin kaa'amee isaan irratti hojjechaa jirra. Kan baroota waggoota afan darbe dhaabbate irratti illee hojii wal fakkaatu hojjechuu jalqabneerra jechuudha bara kanaan. Xiinxaluma bara kana gaggeeffameen keessattuu bara 2010 fi
koolaaf 11 irratti biqiltuuwwan dhaabbatan hedduun isaanii lafti seeraan adda kan hin bahin lafti yeroo maaliif muuxannoo yeroo jalqabaatiif waan tureef lafti yeroo adda baasan rakkoo qabaachuu GPS-dhaan fudhataniiti lafa san shallaganii seeraan dhaabuu irratti shape file isaanii qopheessanii lafa kana maap godhaniiti maappii kana hojjetanii akkasitti deemuu irratti hanqina ture. Isuma kana koolaaf 12 fi koolaaf 13 irratti hojii hojjetamee namoo baay'ee fooyya'aa kan dhufee fi bara kana immoo qindoominni keenyas yoo itti dabalame ogeessota itti yoo itti dabalame kana caala fooyyessaa deemuu akka dandeenyu lafti hedduun fuulduraaf maaliif koolaaf 10 fi 11 irratti haala bittinnaa'een dhaabamaa kan ture jechuudha. Eessatti dhaabame kan adda baasuun baay'ee rakkisaa ture. Koolaaf 2 fi 13 irratti fooyya'insa qaba. Barana kana yoo cimnee itti deemne garuu lafa bosonatti ol cehuu danda'u baay'inaan horachaa deemuu akka dandeenyu kana qorannoo gaggeessaa irratti hojjechaa irra jechuudha. Qophii qonna gannaatiin qophaa'ummaan biiroo qonnaa Oromiyaa maal fakkaata kan jedhutti dabarru keessattuu amma gara facaasaatti siiqaa kan jirru kana wajjin wal qabatee akka biiroo qonna Oromiyaatitti kana milkeessuuf maaltu hojjetamaa jira? Gaarii dhagaa waa'ee qonnaa hawaasuuf nu kan qonna arfaasaa xumuree jirra. Amma kan keessa jiru qophii qonna gannaati. Qophii qonna gannaa laashisee karoora keenya ammas miliyoona 6.3 akka Oromiyaatti qonna gannaatiin uwwisna jenneetti kan karoorfanne hektaara miliyoona 6.3 jechuudha. Hektaara miliyoona 6.3 qonna gannaatiin uwwisna jenneetti kan karoorfanne. Inni kun yeroo ammaa qophiinsa gara hektaara miliyoona 4.2 qophaa'ee jira. Amma ammaatti kan faca'e gara hektaara miliyoona 1.2. Kana waliin wanni kaasuun barbaachisaa ta'u qonna keenya keessattuu initiatiiviiwwan adda addaa hojiirra oolchaa jiru keessaa tokko kilaasteraan oomishuudha. Bara darbee oomisha gannaa qonna gannaa parsantii 50 almost 51% kilaasteraan kan uwwifame. Kan baranaa garuu lafa walii galaarraa parsantii 75 kilaasteraan hin qonna jenneeti kan karoorfannee jiru jechuudha. Maaliif kilaasteraan qotuun bu'aan isaa baay'ee murteessaa waan ta'eef qonnaan bulaanis faayidaa isaa sirriitti waan hubateef yeroo ammaa kana hojii nuti hojjechaa jiru karaa kilaasteraan qindaa'ee fi kan bara darbe irra caalaa akkuma sira kaase gara parsantii 75 lafa walii galaarraa kana jechuun gara miliyoona 4.7 kilaasteraan uwwisna jenneeti karoorfannee kan deemaa jirru. Kanaafuu qophiin qonna gannaa yeroo ammaa kana even roobnis gara jiddu galaa kana xiqqoo duubatti harkifatee ture amma already roobaa jira. Gara lixaa gara bahaa fi gara kibba bahaa roobni arfaasaas waan tureef qophiin lafaa baay'ee gaariidha jedhanii fudhachuun hin danda'ama. So ammas haala gaariin makaanaayizeeshiniidhaan tiraakteraanis fayyadamuudhaan qophiin qonna gannaa baay'ee haala gaariin qophaa'aa jira jedhanii fudhachuun danda'ama. Ayyee akka abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaatti qophiin ganna dhufuuf qabdan maal fakkaata? Akkuma beekamu hojiin ganna keessatti hojiin baay'inaan hojjetamu hojii kunuunsa bosonaati. Kunuunsa bosonaa irratti gama lamaan ilaaluu dandeenya. Eegumsi naannoo akkuma jiru ta'eeti gama kunuunsa bosonaatiin tokkoffaa bosona qabnu of harka tursiisuudhaaf bosonni keenya baay'inaan akkuma beekamu bosona uumamaati. Bosona uumamaa keessatti baay'inaan hojii hojjetamaa ture keessaa bosona uumamaa dur waardiyaadhaan eegaa turre kun bu'aa buusuu hin dandeenye osuma eegamu deebi'ee manca'aa ture. Kanaaf hirmaannaa hawaasaatiin akkamitti bosonni kun eegamuu danda'a kan jedhu hojii guddaa bal'aa qabanneetti deemaa jira jechuudha. Hojii hagammaa hojjetameen bara kana keessattuu yaalii godhameen gara hektaara 138 ta'u hirmaannaa uummataatiin akka bulu taasifamee jira. Kana ammoo dachaa hedduudhaan guddisnee bara dhufuu keessatti gara 300tti guddisneeti. Isa kana bosona daangessuu qofa osoo hin ta'in risoorsii achi keessa jiru adda baasuu biqiltuu gosa akkamiitu achi keessa jira qabeenya gosa akkamiitu achi keessa jira erga jedhamee booda inni maappi ta'a. Maappiin isaa eega hojjetamee booda
ishee faayiliin isaa hojjetamee isa san waldaatti darba jechuudha. Waldaan gurmaa'ee waldaatti darba. Waldoonni isin akka waan ofiitti akka irraa fayyadamaa eeguu danda'an. Irraa fayyadamuu yoo jennu haala adda addaatiin qonnaan bulaan sun marga achi keessa jiru kunuunsee fayyadamuu danda'a. Gaagura achi keessatti hidhatee fayyadamuu danda'a. Haala bosona sana miineen waan adda addaa istiraatiijii adda addaa bocnee jirra. Kanaaf muuxannoo bara kanarraa argine bara dhufu babal'isneeti. Isa kana baay'inaan itti deemneeti kan irratti hojjechuu barbaanna. Kan biraas hojii ashaaraa magariisaatiin hojjetamu keessatti qooda guddaa fudhanna akka waajjiraattis dhaabbii qofa irratti osoo hin ta'in isuma dhaabbatisan kunuunsuu irratti warra ammoo waggootan jalqabaa irratti dhaabbatan kan amma definishinii bosonaa yookiin hiikaa bosonaa yeroo ammaa kennameen hektaara walakkaadhaa ol kan ta'an dhaabbiin hojjaan isaanii meetira 2 fi isaa ol kan ta'e kaanoppiin isaa parsantii 20 kan ta'e jedhama definishinii bosonaa haaraadhaan bosona jennee kayaamuu dandeenyu. Kanaaf isa sana adda baasneeti warra istaandaardii kana guutan yookiin ammoo definishinii kana guutan gara bosonaatti ceessuudhaan akka bosonaatti bulchuudhaaf uwwisa bosonaa keenya irratti dabalaa deemuudhaaf kan irratti bal'inaan karoorfannee hojjechaa kan jirru jechuudha. Hayyee dhiyeessii xaa'oo fi sanyii filatamaa wajjin wal qabatee ammam itti deemtaniitii jirtu bakka yaaddoon xaa'oo wal ga'uu dhabuudhaa jirutti immoo kompoostii haala akkamiitiin hawaasni akka fayyadamuuf akka biiroo qonna Oromiyaatti hojiin hojjetame maal fakkaata? Tole dhiyeessii wajjin wal qabatee egaa karoorri keenya akka calqabatti kan qabanne almost gara kuntaala miliyoona 8 dhiyeessina jenneeti karoorfanne. Kun jechuun qonna arfaasaafis qonna gannaafis akkasumas taansinee kan bonaan jallisiidhaan qabatee facaasnus ilaalcha keessa galchuudhaan gara kuntaala miliyoona 8 ol hin dhiyeessinannee karoorsine. Haa ta'utii qabatamaan gara bittaatti yeroo seenamu xiqqoo ishee calqaba irratti rakkootu ture. Hanqinni xaa'oo mudatee jira. Isa kana sirreessineeti kan qabnuu fi kan mana bulee fi kan haaraa alaa gashinu gara kuntaala miliyoona 6.3 dhiyeessina jennee karoorsineeti kan hojiitti galle jechuudha. Rakkoo sana ilaallee gaaffii jiru boodattan dhufa maaliin cufnaa kan jedhu isaan qatu sana maaliin cufnaa kan jedhu ittan deebi'aa garuu ammaaf arfaasaafis gannaafis kan ta'u kuntaala miliyoona 6.3 karoorsinee yeroo ammaa kana dhiyeessiinsa amma miliyoona 5.2 ga'ee jira. Kaanis yaa'u geejjibamaadha kan jiru. Amma ammaatti gara miliyoona 2.3 raabsamee jira jechuudha. Raabsamee yeroo dheeraa inni kun yaa'u akkuma sila kaasne keessattuu oomisha midhaan yeroo dheeraa kan akka midhaan agadaa boqqolloo iddootti boqqolloon faca'u gara lixa Oromiyaa fi baha Oromiyaas kibba bahaas iddoo tokko iddoo boqqolloon itti faca'utti yeroo ammaa kana sanyii faca'aa jira waan ta'eef xaa'oon amma raabsame jenni kunis miliyoona 2.3 kanaaf kan oole ta'uu isaa jechuudha. Tarii hanqina kana maaliin uwwisnaa kan jedhu yeroo rakkoon hanqinni xaa'oo sadarkaa addunyaatti ni mudatu kana hanqina uumamuu danda'u maaliif qonnaan bulaan itti fayyadama teknooloojii irratti baay'ee kaka'umsa dabaleera. Oomishaaf oomishtummaa dabaluufis dirqama galteewwan qonnaa murteessaadha. Kanaafuu hanqina xaa'oo nu mudatu kana kompoostiin bakka buusu nurra jiraata jenneeti karoora baay'ee ifa ta'e qopheessinee uummata keenya moobilaayiz goonee gara meetiri kiibii miliyoona 54 qopheessina jenneeti karoorsinee hojiitti seenne. Yeroo ammaa kana gara meetiri kiibii miliyoona 44 already qophaa'ee facaasaadhaaf ga'eera jechuudha. Inni kun bifa adda addaa qaba. Kompoostii irraa immoo jira. Vermi kompoostii kan jedhu. Kompoostiin idilee jira, kompoostiin siicoo jira. Baayoogaazii irraa kan qophaa'u. Isaan kun waliigala isaa gara meetiri kiibii miliyoona 44 qophaa'ee jira. Qabatamaanis lafarrattis laallee kan mirkanaa dhufe jechuudha. Qophiin kompoostii kuni. So yeroo ammaa kana iddoo hanqinni xaa'oo jirutti isa kanaan deeggaraa deemnee rakkoo keenya furuu dandeenya jenneeti egaa hojjechaa kan jirru. I think yeroo ammaa kana qophiinsaa xaa'oo wajjin wal qabatee yeroodhaan dhiyaachuu wajjin wal qabatee bakka hundaa godinaalee hundaa wajjin wal qabatee haala gaariirra jira. Haala gaariirra jira. Baay'ee rakkoon gama kanaan nu mudate bal'aan hin jiru.
So isa kana kan amma jedhe kana kompoostii wajjinis deeggarree oomisha keenya karaa barbaadameen milkeessina jennee egaa hojjechaa kan jirru. Sanyii filatamaa irratti. Sanyii filatamaas gara sanyii filatamaa gara miliyoona tokko dhiyeessina jenneeti kan karoorsine. Inni sammammaatti dhiyeessinsa gara 200,000 fi 75,000 ol dhiyaatee jira. Achi keessaa 200,000 fi 24,000 already raabsamee jira. Kaan facaasaa ta'anutti qamadiin, garbuun waan adda addaa kanaa facaawan ta'eef xaafiin isaaniif kan oolu ta'a. Amma ammaatti garuu gara amma kaase kana kuntaala 200,000 fi 24,000 already raabsamee faayidaarra oolee jira jechuudha. Yeroo baay'ee ganni gaafa dhufu hammeenyi lolaa bal'inaan ni ka'a. Isaan alattis sigigaachuun lafaallee akka rakkoo hammaataa tokkootti yeroo mudatudha kan argaatii turre. Gama kanaan akka abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaatitti qophaa'ummaan waan kana jala hawaasni akka of eeggatu gootan akkasumas immoo jijjiirama kana faana wal qabateetu hojii hojjetamaa jiru maal jennee kaasuu dandeenya? Akkuma waliigalaatti rakkoonni sigaa lafaatii fi akkasumas lolaan baay'achuun kun maalirraa dhufe kan jedhu osoo hubachuun gaariidha. Keessattuu yeroo ammaa kana baay'inaan mancaatiin bosonaa hammaachaa dhufee jira. Mancaatii bosonaa keessa qofa osoo hin ta'in sirna karooratti fayyadama lafaa cimaa ta'e waan hin qabneef seeraanis kan deeggarame waan hin qabneef akka biyyaattis ta'e akka naannoo keenyaatti laffeen silaa qonnaaf hin hayyamamne ol ka'iinsi isaanii baay'ee guddaa ta'e lafa tarbaaf tulluu hunda mancaasuudhaan sadarkaa qonnaatti gaaf deemamu bishaan silaa uumamaan roobni yeroo lafa seenuu qabaachuu ture akka lolaatti lafa deemuudhaan laggeen hedduun guutamanii miidhaa guddaa hawaasarra fidaa jiran bara baraani. Rakkoon kun rakkoo jijjiirama qilleensaatiinis ol qabateeti iddoo tokko tokkotti ammoo roobni hin eegamne roobuun naannoo biraa irratti ammoo caamni baay'ee humnaa ol ta'e baay'ee akka baranaa Booranaa fa'aa irratti nu qunnamaa ture san caamni hamaan dhufuun kun hundi deemee kanumarraa kan dhufe jechuudha. Rakkoo jijjiirama qilleensaarraa kan dhufe jechuudha. Rakkoo jijjiirama qilleensaa kana hiikuudhaaf fala lamatu jira. Tokko jalqabumarraa karoora yeroo dheeraatti baafataniiti mitigation measure kan jedhaman dursanii ittisuu jechuudha. Dursanii ittisuudha. Dursanii ittisuu kana ashaaraa magariisaatiin hojii gurguddaatu hojjetamaa jira. Iddoowwan dur mancaan deebi'anii dhaabuu irratti hojii gurguddaatu hojjetamaa jira. Naannoo gaarreen mancaan irrattis deebi'eetii hojiin misooma adda addaa daagaa hidhuu physical structure jennu kun hedduminaan hojjetamaa jira waan ta'eef wanni kun gama tokkoon fooyyee fidaa jira. Haa ta'u malee stiil ammas laffeen kana lafa qabnu keessattuu lafa tabba baay'atan lafa gaarreen adda addaa kana deebineetii sirna ittiin biqiltuudhaan misoomsinu biqiltuu adda addaa dirqama bosona qofaa miti. Biqiltuuwwan adda addaa kan multi purpose ta'an bu'aa adda addaa nuuf kennuu danda'anii sirna ittiin deebinee misoomsinu irratti karoora adda addaa bahaa jira. Ammaaf garuu yeroodhaaf hojii adaptaationiiti. Hojii akkamitti rakkoon kun jira lafarra jira. Rakkoo kana akkamitti ofirraa ittisna kan jedhu irratti hojiin gurguddaan hojjetamuu qabu. Kanaaf ministeerri bishaanii bara baraan keessattuu Awaashii wal qabsiisee rakkoowwan naannoo kanatti mul'atan kana hiikuudhaaf bara baraan beezin awutooritii jedhamu jira. Yookiin ammoo abbaa taayitaa misooma sulula laggeen gurguddoo federaalaa ministeera bishaanii jalatti hundaa'ee jira. Sululoota kana kan bulchan isaanii kan Awaashis haa ta'u Rift Vaalii keessas rakkoo jiran kana kan bulchan isaa waan ta'eef bara baraan isaanis baajataan deeggarsa taasisaa biiroo bishaan Oromiyaa walii walitti qindaa'aa hojii babal'aatu hojjetamaa jira. Bara kanas dursaneetii hojiin ittisaa kun hojjetamaa jira. Bara darbee hojii guddaa hojjetameen xiqqoo hir'isuun danda'ameera. Gama biraatiin ammoo hawaasni keessattuu naannoo laggeen kan laga kanaa jiran muuxannoo raawaa dheeraa beeku. Keessattuu yeroo akkamii lolaan kun dhufa kan muuxannoo irraa beeku. Kanaaf hubannoo dabalataa uumuudhaan hawaasni kun bafar zoonii kan irraa akka siqu of eeggannoo amma danda'ame akka taasisu oomisha keessattis amma bara darbe rakkoo guddaan ture. Lagni kun hidhameeti naannoo sanitti oomishatti galameeti. Lagni yoo dhufu garuu irra garagalee kisaaraa guddaadhaan uummata geesse ganaarra deebi'amee akka haaraatti gargaarsa sanyiitiif hunda saaxilama waan ta'eef yeroo isaanii eeggataniiti
erga lolaan kun darbe midhaan naannoo sanitti toluu danda'an midhaan dafanii gahuu danda'an duubarra kabaca'anii dafanii gahuu danda'anitti of sirreessee akkasanitti hojjechuu danda'u. Kanaan ala immoo amma disaster risk management irratti early warning jedhama durseeniiti hubannoo uumuun jira. Amma ka dhaabbanni kun dura kana hojjetu amma busaa gonofaatti jijjiirameera maqaani. Busaan gonofaas dursee qophii taasiseeti uummata yeroo akka carraa uummanni kun humnaa ol ta'ee bishaan biraan dhufu humnaa ol ta'eeti daagaa ijaarame kana cabsee ammas kan ba'u ta'e dursinee itti qopheessine uummata kana ammoo akkamitti ijaaruu qabna kan jedhu akka annitti mari'anneeti. Isa kanarratti hojii bal'aa hojii ammumarraa hojjechuun barbaachisaadha. Kanaaf rakkoowwan kun ammas hin dhaabbannee dhufuu danda'u waan ta'eef hawaasni keenya hawaasni naannoo laggeenii jiran iddoo rakkoowwan kun yeroo baay'ee irra deddeebi'anii dhufan jiran carraa kanaan ammas bara kanas rooba cimaatu eegama waan ta'eef of eeggannoo cimaa dursanii akka taasisan asumaan dhaamsa dabarsuu barbaada. Bara 2030tti uwwisni bosonaa akka Itoophiyaatti qabame sadarkaa maalirra gahuu mala akkasumas ashaaraan magariisaa amma hojjetamaa jiru kun amma waan kana milkeessuudhaaf abdachiisa. Uwwisni bosonaa yeroo ammaa irratti kan biyya akkuma jirutti hojii yeroo dhiyoo bara darbe keessa hojjetameen bu'aa argameen qorannoo gaggeeffameen yeroo ammaa 17.3 irra jira. Kan naannoo keenyaa ammoo kanarra fooyyee qaba gara 26.6 irra gahee jira. Kun hojiiwwan misooma sululaa irratti bareeta darban hojjetamaa turee fi keessattuu hojiiwwan gurguddaa kunuunsa bosonaa irratti hojjetamaa tureen jijjiirama dhufeedha. Bara 2030tti akka faranjiitti garuu kun maal karoorfamee 130 ga'u kabiyyaas kan naannoo keenyas 130 ga'uudhaaf kan karoorfame. Garuu kabiyyaa 130 ga'uudhaaf Oromiyaan 130 irratti dhaabbachuun qabdu jechuudha. Maaliif sheerii guddaa kan qabu akka biyya kanaatti bosona irratti ammayyuu kan jiru yoo ilaallu bosona waliigalaa irratti 51.6 Oromiyaatu kabar godhee jira. Bosonota gurguddaa irratti yoo ilaallu immoo gara 160 siqa jechuudha kun. Kanaaf sheerii kana qabattee Oromiyaan 130 qofa galmaan geetti taanaani kan biyya 30 ta'uu hin danda'u waan ta'eef kana caalaa fuulduratti deemnee hojii bal'aatu irraa eegama. Kana yoo ilaallu asuma achi yoo ilaallu 126 kuni hojiiwwan ashaaraa magariisa ta'e waggoota 3 darbe keessa dhaabbatee hin dabalatu. Maaliif warri amma dhaabbate kun definishinii bosonaa duratti jennisan hektaara walakkaa meetira 2 hojjaa meetira 2 fi isa kaanoppii parsantii 20 jedhamu kan guutu keessattuu hojjaadhaan meetira 2 guutu waggaa 3 darbe keessa kan dhaabbate kun hektaara guddaadha. Isa kana yoo itti dabala ta'e baay'ee deemuu danda'a jechuudha. Maaliif waggaa aga 30tti inni kun deebi'ee sadarkaa bosonaa irra ga'a. Waggaa 2-3 dhufu keessa wanni dhaabnus baay'ee kana caala guddata waan ta'eef kanaaf bara 2030 keessatti haala amma jiruun piroojekshinii amma jiruun uwwisa bosonaa Oromiyaa kanaa olitti baay'ee deemuu dandeenya. Carraa kanaan hawaasni keenya kanaan of dagannaa osoo hin taasisin hojiin hojjennu hundi biyya kanaaf kontribiit godha waan ta'eef hojii guddaa hojjenni biyya kana fuunee cehuu dandeenya waan ta'eef karatti hawaasni jabaatee keessattuu yeroo itti aanu keessatti hojii hojjetamu irratti bal'inaan hojjechuu akka qabnu ibsuudhaaf. Hayya obbo Abarraa dhaamsi dhaamtanoo jiraate. Dhaamsi ani qabu akka biiroo qonnaatti hojiin keenya gurguddaan nu fuuldura jiran baay'ee bal'aadha. Akkuma kaasaa dhufne kana hojiin ashaaraa magariisuu hojii keenya isa ijoodha. Kanaaf biqiltuu amma baay'ee haala gaariin qulqullinaanis baay'inaanis qophaa'e kun dhaabbachuu danda'u ture jiraata. Kanaaf qophiin boollaa akkuma calqabe kanatti saffisaan xumuramuu ture jiraata. Kanaaf uummanni keenya haaluma baratameen jechuudha. Uummanni keenya tajaajila lammummaatiin hojii bal'aadha kan hojjechaa jiru. Ammas hojii kanaafis xiyyeeffannaa kennee qophiin boolla biqiltuu dafee akka inni xumuramu gochuu keessatti hirmaannaan uummata keenyaa guddaadha waan ta'eef caasaan keenya sadarkaan jirus isa kana qindeessee sochoosee uummata keenya qophii kana dafee xumuruun akka jiraatu dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Kanuma waliin boolla qopheessuu qofa ta'uu ta'e dhaabbii isaafis qopheessuun baay'ee barbaachisaadha.
karoora qophaa'aa jira. Sadarkaa sadarkaadhaan hojii mobilaayizeeshinii hojjetama. Garanumaan uummanni keenya biqiltuu amma qophaa'e kanaa fi boolla qophaa'e sana irratti bal'inaan bahee biqiltuu dhaabuu irratti of qopheessuu danda'u ture jiraata. Biqiltuu dhaabuu qofaa miti biqiltuu sana kunuunsuunis kan uummata keenyaati. Maaliif biqiltuun dhaabbate yoo kunuunfamiin qabeenya ta'uu danda'u waan ta'eef isa kanaafis uummanni keenya garanumaan sammuu isaa qopheessuun barbaachisaadha kanuma jedhu kaasuu barbaada. Inni biraa egaa qonna arfaasaa already godinaalee yeroo arfaasaa qabanitti midhaan faca'ee jira. Midhaan faca'ee kun sadarkaa guddinaa irra jira. Kanaafuu midhaan kana kunuunsuun baay'ee barbaachisaadha. Kunuunsuu gaafa jennu aramuun ilbiisota adda addaa hordofuun yeroodhaan gabaasuun dhiyeessii yeroodhaan dhiyaatu kana keemikaalota adda addaatti fayyadamuun to'annaa akka aadaatiinis uummanni keenya aadaadhaan to'annaa ilbiisotaa gaggeessuun barbaachisaa waan ta'eef kanaafis kunuunsa midhaan arfaasaa irrattis xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjechuutu irra jiraata. Inni biraa qophii qonna gannaa kana. Qophiin qonna gannaa dafee amma xumuramuu danda'utu irra jiraata. Iddoo facaatiin midhaan faca'u irra jiraatu facaasaa kaan immoo qopheessaa sirriitti halkanii guyyaa hojjechuun dhimma kilaasteraa cimsee deemuun callaa guddistuu dhiyaate yeroodhaan itti fayyadamuun xaa'oos sanyiis isa kana gochuun baay'ee barbaachisaadha. Isaan kun baay'ee murteessaa waan ta'aniif dhumarratti akkuma amma seefaddinis kaasee tarii meetiroloojiin akkaataan itti kaasaa jiru xiqqoo ishee roobni gannaa baay'achuu danda'a kan jedhutu jira waan ta'eef isa kanaaf uummanni keenya garanaan xiyyeeffannaadhaan hordofuun baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu bakka saaxilamummaan jiru kanatti of eeggannoon hawaasa keenyaa baay'ee murteessaadha. Qaamonni dhimmi ilaalus gama kanaan qaamni dhimmi isa ilaallatu yeroodhaan beekee qophaa'ee uummanni netonni balaa irra hin ga'iin qophii barbaachisaa taasisuudhaan balaa lolaan geessuu danda'u qolachuun barbaachisaadha waan ta'eef waliigala hojiin keenya egaa hojii qindoominaan hojjetamu waan ta'eef uummanni keenyas caasaan keenyas karaa qindoomina qabuun karaa ijaarama qabuun hojjeesnee waan amma karoorsine kana galmaan geenye Oromiyaallee Itoophiyaa kanallee utubuu danda'u irra jiraataa kan hojjedhu yaada kaasufan. Hoogganaa Biiroo Qonnaa Oromiyaa obbo Abarraa Warquu akkasumas Daayireektara Olaanaa Abbaa Taayitaa Eegumsa Naannoo Oromiyaa obbo Saifaddin Mahaddii asitti argamtanii yaada fi yeroo keessan nu qooduu keessaniif maqaa hordoftoota keenyaan guddisnee isin galateeffanna. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophiin addaa dhimma ashaaraa magariisaa fi akkasumas qophii qonna gannaa irratti fuulleffate kan ammaatti hordofaa turtan fakkaataa nu faana ta'uu keessaniif galanni keenya guddaadha. Qophiilee OBN kanneen itti fufan waliin turtii gaarii isiniif hawwina.